harka fuune dawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltii miidiyaa. Bokkuu maltii miidiyaa yeroo hundumaa sanbat duraa galgala keessaa sa'a 3 irraa eegalee akka lakkoofsa Itoophiyaatti OBN afaan Oromootiif YouTube qaanqee shawun sagantaa isiniif darbu kan guyyaa irraa fudhadhee isiniif dhiyaatedha. Sagantaa guyyaa irraa qabatee kan isiniif dhiyaate qaxaleen keessan haptaa mulamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora YouTubeetti nu daawwattan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa. Ergaan keenya yoo siif toltes hiriyoota keessanii raabsaa sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nuuf bilbilaa. Har'a keessummaa jabaa tokkoon isiniif qabaa. Jaalleerrisaa. Maqaa isaanii duriiti jaalleerrisaan. Artist Ibroo Ibsaa harka rukutuun naas himadha. Ibroo gara waltajjiitti. Ibroo harki keessan jiru. Jeneraal. Nageenyi badhaadha. Nagaa keeti. Jirra galata rabbi. Maashaallah. Bareedame nurra. Galata isa. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Jaalladhisaa baga nagaa naftan. Baga nagaa nu eegaa. Maqaan kun yoom sii kenname? Maqaan kun waggaa 7 akkasiin ta'a. Achi turte. As keessattillee akkasuma turre. Sirba malee nu irratti hirmaachaa turre qabsoo keessa yeroo san sirbaan alatti. Ijoollee karaa cufsiisuun maan akkas turre maan dhee turre waan adda bilisummaa saniif maqaan kun nama ogga yeroo isaa. Malee bosonaan turre. Finfinneellee bosonuma bareedoo isa. Finfinnee bosona ibsaa fa'aa qabudha. Jaalleerrisaa gaafa jira hin dhagee maqaa kee kana. Jaalleerrisaan kun yoom kennaa. Sirbi kee jalqaba gara uummataatti si fide. Kaayin deema gara walloo magaalkoo yaadera dammee magaaloo nin deemaa walloo. Sirba kana gaafa dalagati kanaa darraa dhufte bira turte istiidiyoo. Ani yoo san ijoollee xiqqaa ture na ergachaa fa'aa turtan. Baay'ee xiqqoo mana keessa. Kiliippii sanatu dubbata. Ijoollee ta'uuf kee guddaa ta'uu kee kiliippicharraa daawwattoota keenyaa isin daawwachiifnee walitti deemne. Nin deemaa walloo kaayee deema gara walloo magaaltoo yaadee dhaadhaa magaaloo nin deemaa walloo. Hayyee daawwattoota keenyaa artist Ibroo Ibsaa waliin har'a turtii kan goonu kiliippii isaa agartaniitu baran kiliippii kana hojjette mucaa xiqqoon turere isin ilaalaati waan jettan jedha. Sirbi kun kan jalqaba keetiti. Ka jalqaba kooti. San dura baandii dalagaa ture malee. Sirba jalqaba kiyyaati. Baandii maalii keessattuu jalqaba? Ani Adaamaatti guddadhe, Arsiitti dhalatte Adaamaatti guddadhe, ijoollee ta'e Adaamaatti guddadhe, sanii fi baandii Hawwisoo Jiituu jedhamtutu jira. Achi seenee achi keessa waggaa 3 akkas dalageeti. Hawwisoo Odaa Nabii immoo achirraa dorgomee ture. Hawwisoo Odaa Nabii jechuun Hawwisoo Godina Shawaa Baa jechuudha. Achi keessa waggaa meeqa ture? Naannoo waggaa 2 tureera. Achitti sin shubbistamoo hin sirbite? Lakki ani hin sirba. Anachi anaa sirba. Anaa sirbaa jiru walfaan isteejii wayii dhufanii Adaamaa awwalii. Awwalisumaan Adinaan Addisuun faan riftibaalii dhufanii. Ani isteejii isaa ture awwalfaan achitti na argee awwal. Rooba dhaabaa bira na fide jechuudha. Rabbi nafsee isaa maal? Sirba kee jalqabaa isuma mini kan si hojjete? San dura baandii Jiituu keessatti. Ogeessa muuziqaa tokko Xiloon Tolaa kan jedhamutu jira. Warroorri ta'e isatu sirba jaalalaa tokko nama afurii. Waan wanti daddaleenyee turre garuu sirbi yeroo duraatiif uummata bira ittiin ga'e nin deemaa walloo kan jedhu. Hamma ati dhaloonni koo Arsii jettutti duraan ijoollee karrayyuu fakkaata turte. Allinni keessa, magaallinni keessa, afroon keessa duraan akkasuma. Dhugaadha. Namni bakka ati itti dhalatte suni murteessaadha. Naannoon ho'aa eeriyaan tokko.
warra jallani qabnu nuti karrayuu dhayna ani gaala faa egaa buddadhu haatiin kiyya gaala qabaa maal qabaa arsii gosaani malee nuti walumu bira jirra isaan waliin amma namoonni tokko tokko arsii himachuu ka jalqabde as kaluu kana koonsertii faa biyya alaa deemu fiinaan jedhan arsiinis karrayuunis oromoo tokko an hundaa jaaladha namni ana walloof karrayuun asii adhugamasi. Artistii irratti yoo akkas baata artistiin lafatti dhalate sana duwwaa fakkaachuu hin qabu. Dhugaadha. Kos artii dhagaa iddoo hundumaa hundumtuun kan keetti harargee fakkaachuu dandeessa walloo fakkaachu sirbooti keessa mokko akkuma kana bara amma kan walloo yommuu sirbitu. Dhugaadha. Walloodhuma fakkaatu. Kan walloo sirbus kan karrayyuu sirbus shawaa sirbeera godinoota hundaa gaafa sirbu fakkaadhee sirba baandii keessas ture ani gandummaa naannummaa kanas baay'ee fedhan. Fakkaachuun ittiin fakkaatu garuu. Si keessuma jiraaf. Yaa dhugaadha. Fakkaachuun bari waan hin taane tokko fakkeessu jechuudha. Dhugaadha. Ati garuu si keessa jira. Yaa. Kanaaf dhiiga keetu waan ta'eef. Yaa dhugaadha. Albeemas hojjeteettani jalqaba. Albeema kiyya ka jalqabaa shanshan jedha mana muuziqaa elektiraattu gadhiise. Shanshan jechuun yayyaba shan gadaan shan sirni bulchiinsaa shan akkas oromiyaa sirbedhu tokko. Shan akkasitti ni jenne san booddee immoo albeema sanarraa sirboota qabsootti seene jechuudha. Albeema san hin deemaa walloo faana achirra jira karrayyuu faana sirbi kiyya oozi. Naan jedha kophaa kiyya sargadhuun hin gammada hin bohaara. Naan jedha kophaa kiyya siidhabuun hin wareera hin wareera. Afaan Oromoo? Afaan Oromooti. Afaan Oromoo jechoota itti dabale kan kooti kiyyuu. Kanuma asumti uumate. Albeema meeqa jettee? Lekki albeema tokko. Tokkuma? Isin booda sirboota qabsoo qaba. Amma garuu albeema kiyya xumuraa jira. Sirnaatti deebina. Kabiraas immoo sirba barroo tokko sirbite. Sirba barroo dura. Uummanni keenya miidhamaa keessa gaafa jirutti yeroo sanis ta'e yeroo sanitti sirba Leenca Galmii Daggalaa jedhu dalagee maastar pilaanii dalagee. Utuu maastar pilaanii hin geen dhugaadha. Maastar pilaanii dalagee. Aareetuma lafaa ka'ee dalagee yeroo sana adaamaa jira. Dhagaa darbannee barattoota yuunivarsiitii qofatu yeroo sana hiriira ba'a malee hin jiru. Hiriirris hin jiru. Sirba kana aareetumaan dalagee jechuudha. Yoo nan daare saba koo sanyii guutaa Leenca Galmii Daggalaa dheessee yoo mana galaa. Yoo nan daare saba koo sanyii guutaa Leenca Galmii Daggalaa dheessee yoo mana galaa. Baallan miila galattiiree rorrifamuun hanga yoomirree seenii gombisi waala waliya qeerransa kiyya. Baallan miila galattiiree rorrifamuun hanga yoomirree seenii falmadhu mirgaan galeeya dhaachana beeya. Jilbaanaanee ashawaa jilbaanaanee biyyaa baanee inafnu faffaacaanee sin jaaladhan jenne akka maleedha. Harraamuti kasiin jedhe kaleedha. Sinjaala kan jennee akka maleedha. Harraamuti kasiin jedhe kaleedha. Sinjaala kan jennee akka maleedha. Harraamuti kasiin jedhe kaleedha. Sinjaala kan jennee akka maleedha. Harraamuti kasiin jedhe kaleedha. Galatoo Ibiroo. Ibiroo maatii qabda? Nan qaba. Ijoollee qabda? Ijoollee qaba. Erguma biyya alaatti achi deebite dhumma? San duras nan qaba. Ammas hin qaban ijoollee. Sooshaal miidiyaa irratti baay'ee ittiin gargaaramu kan fakkaatu. Akkuma maatiin ittiin guddisan sooshaal miidiyaa kana baay'ee hin fayyadamu. Ilma kiyya ilma gaafuma guddate Oromoon argiti malee baay'inaan guddinni murteessaadha. Aadaan guddadhe ani ilmi kiyya aga jilba si ga'u baaftee mul'iftu. Jilbachuu naginni atuu sirriitti ijaan hin laaltu. San booddee innuun baha. Biyyaa baatee turte maal tokko? Yeroo dhuma maastar pilaanii sana? Maastar pilaanii dhumarra bayyaan erga kumaandii poostiin labsamee. Jechuun sanuma keessatti jijjiiramni kun hin dhufin. Irreecharratti namni guutuun namni hedduun erga dhume booda sanirraayyuu turee bayyaan dhumarra bayyaan. Achitti akkam ture biyya kaayiroo turte? An kaayiroo turee gaafa asii ba'u nu waan sirbaan alatti waan asitti dalagaa turreetu jira. Isa santu fuudhamee warra barasan biyya bulchu. Hooggantoota gurguddoo harka ga'e. Nama 17 jechuudha Adaamaatti.
nurratti murtaa'e andafe turse hidame bahe ummata nabaase san boodde garu warrina raafan amma maqas dhaawus hin barbaadu wallistoota hedduu fi namoonni agata'e maakalaawii turanii jechuudha. Warri cheenii keenyarra ture jechuudha. Amma waan amma cheenii akka risaasa. Kan jaalala risaa? Kan akkas turan hidhaa turanii ani hin bahe yoo boos dirqamaan asii bahe. Maalii daas gaafa turan. Qofaa dhuma qabaate immoo ijoollee jechuudha. Noo qofaa bahe. Qofaa bahe gaafa asii bahe deeman Ertiraa deeme. Ertiraa deeme ergachi bahe booda haalli tokko tokkoon tolle ture Suudaanii marraan. Gara Kaayiroo seenaa jechuudha. Qofaadhuma kee deemtan maqaan? Moo karaatti nama argatte? Jaallanni hin jiran ijoolleen yuunivarsiitii faariyaman warri ba'an hin jiran waan ta'eef anaa miti jechaa fa'aa deemus. Koffiyyaa godhadhe hin barbaadamu waan ta'eef maqaan keenya akka biyyattiitti waan ba'eef. Fuulli keessi immoo kiliippii irra jira. Kiliippii irra jira leenca galmi daggalaa jedhee Oromiyaan tan Oromootii jedhee barroo jedhee yeroo san miidiyaa adda addaati irratti. Darbaa waan tureef namni hundi waan na beekuufi koffiyyaa godhadheefaa areeda kan yeroo san guddifadheefaa ati biroo ibsaatii onaan jedhan lakki jechaa fa'aa ba'e. Akkam ture karaan? Karaan baay'ee. Imalli yeroo sana? Imalli. Namoota baay'ee kalee keessaa fuudhu onnee maal jedhanii waan adda addaa kana dhagaa ture. Ani isin dhagee malee hin argine. Ani erga Suudaan gahe Suudaan irraa immoo achitti nama isin qabaa namni jedhan maandhee warra biyya kanaatu achi jira. Hin qabamta jennaan hin turre yeroo sanani sirboonni kiyya leebilii ol aanurra jiran uummata kakkaasuun jechuudha. Dafee achillee turree hin bahee gaafa bahu immoo gammoojjii keessa saharaa namni saharaa akka bishaanitti akka galaanatti yaa'a. Cirrachi yoo irra raftu. Cirrachi. Isa san argee namni achitti du'uun maal jechuun kun erga biyyaa baate biyyatti siin duuta waan ta'eef duuti heera uumati bakka guyyaa keegeetti duuta homaa miti. San san fa'a argaa achi geennee ulfaataadhaalli waan. Maatii kee gattee deemte gaammoo soorra manaa kee fa'a. Yaa. Maatii miti yoo sanatti haalli jiruyyuu ofiyyuu quban qabdu maatii miti ulfaataa ture. Erga achi geesse yoo jireenyi biyya Kaayiroo keessaa sun maal fakkaata ture? An jireenya biyya sanii. Akkuma tajaajila galteen suquun namni irra? Dhugaadha. Jireenya biyya sanii akka asiidha itti sitti jijjiirama. Wanta as jiruuf achi jiru tokkoo miti. Oromoon kun gamana kun gamana kun kutaa gamaa gamana na harkisaa turan bakka dhaloota kiyyaa siin kun kutaan si harkisaa. Kun dhaaban si harkisaa. Kun maaliin si harkisaa? Ansan hunda didee bakka biraa galee ture. San booda bilbilaan Asifaa Saaliyaasii namoota hedduu namoonni biyya alaa jiranii yaadatan qunnamanii achi booddee ani isintu ganna dhaabe yeroo san kanuma irratti siis galateeffachuu barbaada akkuma rabbi jechuudha. Ati biyyaa baate namni tokko si bira hin jiru asitti rakkina hin qabu. Abbaa fedhetu si teessaa si dho'isa nyaatan duwidda. Maatii jira. Maatiin ala kaas jiru kun dhiiga keetti. Achi immoo haalli siyaasa illee san rakkisaa waan turee fi wal qoqqooduu waan turee fi namni yeroo duraatiif goofandimee isintu bareeti. Amma tokko si gargaara. Noo amma tokko osoo hin ta'in dhugama san ka ganna dhaabe yeroo san isin galata keetis ta'e Saaliyaa namoota ala ta'e amma dagachuu danda'a namoota haga shanii. Dagadhu qophoomimman irratti darbee yaadadha yeroo sana himmannii fi gingilchaa sagantaa keetii irratti agamaatti qabatamaan immoo yuutuubii irra jira agamaatti sagaleen keetii fi situ yuutuubii irratti gadhiise yu qaanqee shoorra. Weellisaa Oromoo beekamaa Ibroo Ibsaa dhiibbaa sirni wayyaanee irraan ga'u dadhabee biyyarraa baqate. Banamaa jiru jira karaa isiitiin maqaa isiitiin karaa isiitiin kabalamee jira isarratti naannachuu dandeessanii. Gargaarsa sun hamilee natti ta'e yaala. Hamilee natti ta'uun meeshaa ittiin bite meeshaa muuziqaa ammas hin qaba. Achumatti bitatte. Yeroo san qarshii naa guurame namni uummatumaan tajaajilaan uummata kiyyaaf waan sirbee fi waan sanaaf taamuu lammuu faana godhan malee. Dirqama yookiin fira kee ta'eeti miti dhiigummaadha oromummaadha. Ati kanaa gochuu dandeette. Ani wallisaadha sirboota siyaasaa sirbee bahee achitti waan isin naagootan saniin immoo yaadannoo dhedhee waan uummata kiyyaa ta'ee meeshaa istiidiyoo guutuu ittiin bitadhe jechuudha. Muuziqaa baratte achumatti? Nan qindeessaa. Achumatti baratte? Achitti jalqabee asitti xumure ani sirboota hin dalageeyyuu entertainmentoonni gurguddaan gadhiisanii jiran. Istiidiyoo qabdaa? Nan qaba. Nageenya immoo Nan qaba. Kottaa istiidiyoo jettee maal waan ta'e. Si madaalataadha. Istiidiyoo guddaa akkasiiti misi rakkina qaba. Kan kee jechuun kan koota jechuudha. Yaa dhugaadha. Lafisiin si madaalee anaafis hin madaale. Maal haqa keeti bara? Haqa uummataati. Haqa uummata Oromootiin biti. Dhufnee ilaaluu qaba. Ammoo wansi irraa dhagaa jira. Rakkoo. Istiidiyoo qabaachuu keessa hin beeku. Booddana kana artistoota taajuun faanis atis kan amma itti dabalamteetta. Faraan baay'een muuziqaa kana keessa galanii muuziqaa qindeeffachuu jalqabate. Duras wallistoonni keenya hin danda'an namni gitaara yookiin kiraara hin danda'an amma bara keessa warri turan jechuudha.
amma garuu isa qofa osoo hin ta'in ati sooftiweeran dalagda waan ta'eefi kiiboordii akka ta'e dandeesse taanani sooftiweera buufattee sooftiweeran dalagda. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya egaa keessummaan kiyya har'aa artist Ibroo Ibsaati. Nin deema walloo sirba isa jalqabatti hawaasa biratti dhageetti ittiin argateedha. Turtiin keenyarraa isaa wajjin maqaan isaanii biraa immoo jaalleerrisaadha. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa'ina sagantaa keenya ispoonsora gochuun daldala keessa miksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan lakkoofsa bilbilaa 0964536380 yookaan 0111465352 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Ibroo waggaa meeqaaf turte tajaajila Kaayiroo? Waggaa tokkoof fayyi ture walakkaa akkas. Waggaa tokkoof fayyi ture kan aadaa nagahee ture. Isuma si gaafachuudhaaf ijoolleen ammas hojii yeroo sana kan aadaa gahee fi adeemanii jiru machi. Lammummaa argatanii dhufa. Lammummaa argatanii achi adeemanii fuudhaa jiru. Prosesiin sun si jalqabee gattee dhufte. Kan dhufteef immoo xiyyaara muummicha ministeeraa wajjin wal cinaa dhaabbattee dhufte. Suuraan yeroo duraatiif kiyyaaf kan isaanii natti fakkaata. Walaan mattanii xiyyaara keessatti. Walaan mannee akkana walitti jennee dhufne dhugaadha. Walaan mannee dhufne jijjiiramaan na bira dhaabbadhaa yennaan fedhiin gallee nuti waan yeroo sana jijjiirami dhufeera. Waan ilmaan Oromoo guutuun akka biyyaatti akka biyya kanaatti namni yeroo sana akka biyyi tun hin jijjiiramne yookiin akka sirri sun hin jijjiiramne hin feene hin jiru ture. Jijjiirameera bu'aa kennan dhufee mi? Jijjiiramni dhufee galaa jennaan galle. Namni yeroo duraatiif nuu bilbilamaa ture na bira dhaabbadhatu jira yeroo san. Biyya kee erga jijjiirame ani biyya kiyya jaalladha duras fedhiin ala ba'e. Asan duras koonsartii deddeemee ture akka Dubaayi maal dhaqee deebi'ee ture aanaa galaanaa maal kadhijjaa deemnee deebinee ture. Naaf ani biyya san deemee taa'uun barbaanne biyya isin turtan san asuma keessa ta'ee sirba akkuma ceefaatti asii dhaqee koonsartii walittis dhiyaanna waan ta'eef kaayyoon keenya sani malee dhahinnee achi jiraachuu miti. Saniif jijjiiramni dhufnaan yeroo duraatiif warri tole jedhee gale biyyatti aana jechuudha. Xiyyaara keessatti xiyyaara tokko waliin galtan muummicha ministeeraa. Yeroo duraatiif. Muummicha ministeeraa jalqabaaf baqataa biyyaan ba'a fuulatee biyyatti gala jedhama. Maqaan isaaniitu yeroo san ka'ee miree sirriitti maali fi nama baqattoota warra hidhameetu jira immoo warra jijjiiramaati. Warra fedhii kennan galee kunniin immoo warra hidhaa turan. Xiyyaara mootummaa kanaan namni biraa deemuu hin danda'u natti fakkaate. Addunyaa irratti haasa'an yeroo sana Aljazeera fi BBC irratti footoo suuraan kiyyaa fi kan muummicha ministeeraa fa'aa darbaa ture. Baay'ee galakkifamaa ture. Feemasii ta'ee ture. Akkuma biyyatti galtaniin maaltu isin qaqqabee maaltu isin mudate? Biyyatti haalli itti gallee yeroo sana jijjiiramni sirriitti yoon hin jenne na fakkaate warrootu sirnuma santu jira. Achittis xiyyaara seentan jedhamnee turre anaaf nafiisa. Rifannee maaliyoonni kun kamitti jijjiirama keenya osoo jennu xiyyaara seentanii warri kunniin hidhamtoota isin immoo warra biyya dhiitee ba'e. UN irratti gaaf biyya kanatti dhayitee sirran beeku UN gaafa dhayitu biyya kana waa'ee biyya sanii akkana sirni sun sirrii miti jettaami. Gaafa san muummicha ministeeraa Joorma sirrii miti jedhu jira. Oromoon nama 3-4 hin ta'an. Dhibbaan dhibbatti itti amanan. Galuun keessanuu sirrii miti jedhama. Dirqitti seensisaniin bilbilannaa nafiisaaf hojii olii bilbilaniin seenni dha'ina. Dirqimatti. Nuti masaruma mootummaa biyya sanii bullee. Gaafa bilbilee bilbilaan Dr. Warqinaan faana dha'innee achi bullee masaruma biyya sanii keessa bullee halkan ganama san kaanee xiyyaaran seentan jedhanii ganama sanis wal arginee turre warra hooggantoota wajjiini. Ani meeshaa kiyyaallee immoo ka istiidiyoo guutuu fe'adhe. Durumaayyuu galuu hedaa ture. Fayyisaan fa'aa wajji galanaan jedhee raafi'an xiyyaarumaan galedha jechuudha. Garuu akka xiqqlaa ministeerii wajjin galaa jirtan beektu turtani? Ani maatiin kiyyaas akka galtu naan jechaa turanii. Jechuun xiyyaara tokko waliin akka dhufaa jirtan ni beektaa? Guyyaa sammuu. Maan nu bilbilamee miti guyyaa muummichi ministeeraa isa jiranii warri fedhii qabdan galaa jedhani. Waliin galtuu jedhani? Warri fedhii qabdan galuu dandeettanidha. Jechuun koo gaaffiin kiyya maan ni beektaa?
umicha ministera akat iyaricha kesa jiru betu aha sirritti bekna male nutti ma mejira umicha ministera ajijiramni kun kesani biradabachu qabdani galu qabdani jeda jennan tole jenne daine ganama sambari sa wal argine nuti sambo de lamata mot iyara kisatto wal argine echo o tut iyara yabati wal argine re okay ergasi mot iyara kesatti iyara kisatto wal argine nurra de manin nu bisa turani waraj ke saidam to ta tujira warri dam la fajalati fa idam warri crunch de marata har ke saidam ifasan salata achi ke sajirani isan sanirra sanunda de mu manit iya ture sambodde achi to largine wan dura sasofne wan jiru fi malifi uchi gudda ministeri jirami re doctor isani ka itiga fatum makfura de isa sambodde kane dufne yoros genu meshan kiyan ka vip jedan sen nan guya san arge vip jedan kara vip galta ma mumichu minister tiyara sadidin ne vip zenne isanin bani meshan kiyan qabam achi kezet keyboarding kiya latest ida mesha wonke latest ida qara tanu jere jiraman ufne vip zenne akamit nu de bizalena ya bizan lut akamit wonte kon tawu danda lule anis jiraman gal jiramanis galta jere guro san gudut izan tu jira jiangene nafakate ya refum baya o ada on system indrir yenna lakin wakasi kana kana ngalle na nta ujeda mesha ke narran qabani zambo de bilbilan namni fe namni nu kenname ba bay bay ragal mbapne passportin kenna bulti digdem shambo de nu kenna kadanne achitti qabame mon kamden turtan lakin kamna ergagale boda nagenyi wori nagenyi biye kana qaba nta ujeda wori kunini hida ke sadu fani mere zi manu da me galle nta ujeda ni qabne kara me kam fudanne zambo de talaya to kunu gobarraye barri falle ture de demne nani mo halli mi jofne no akuma kanat uftani dumatu umata ke sagal lakabamta taas jedamne bakawi ani fedan qabu ture yosani umata walargu barbaade umata ke kesabe umata mu ke sadebe sambode endamne wan bratu zen studio mate ne tutu kufade irke si afuri ke si mon abame jirenya tikuma amma amare fe bodana kana serba we amma amma ya toko fal siyasa le sirrin turre haluman afur na makese jiru sirrin turre afurra dise sirbota ke dalaga turre hal jirenya le mu dur ummata siko baka ba no ko ummata ti ummani sunin le jira man galet no dagate amma sin mummicha ministera jira ande na makarshi nu like sifare jira na nu gargari fare jira etinu himi na mananjere jira ero galle samba mu konkolata na kana norka kabame gara mali ta dama da botin kabenya nam no yada daras ani wan ara kilo jiru sarit fakkat ya sira no vazi gumruki na mana anjere jiret ni amma picture sana guddi fatte mana gege sujir anjira koni bar yadanno yadanno mo ayantu mala yana wolin nu fidawan ta efi en qaba ana biramiti ummato gutu bira jira Cairo gafa turtes mudanno to ko qabda turtani phone ni bitachu wa bitachu dadda wa bitachu jolle nabira ture jolle nabira dufani afana rabifa kana wa bitadu wa bitatu jirami afani mbeqon ayye ake jolle iro rakate phone bilchate tu jira nanjedani friji kesa targisifta frak jete bitana nanjedani follow koeti fute tuma ni keskete nyata wan ya ticirte te double tunjiru e microfi keskete isan nabra de mani ojif de mnan dake ani dake maka wallahi arabifan mal barbade nanje arabifan ni kese de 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 abe wan barbadu kana friji jela jero wanti cha dabe nani kille dake fude ti akaratul qabe ziz mama jede hala luku na da kille ti mire kara ba nimchi ali jeda maraba jolle ti me jolle dagani khairo wal gayo wanti this is mama kille akaratul qabe ziz mama jede hala kara nani de fude na kenne garu bitatteta bitaddere kana wonte guddan sanwa wonte guddan wan barbadde san argachu anafi mudanno na chitti moiro to ko ho awante if bane de majira anafi fiqadu kanada jira anna okay so muzika ani mumcha studio ki kana bira jira jaki to kombe ta kanada si bira jira na bira to studio sar karara de majira sudanunni achitti biisani lam mucala walitti dienno an qabani fi hattu mobile nu qaban bakoyti aran fiqadu fa jakin fa sambo de bakka akuma biyatti lollen
biyolola beta ofratu lakki daga gure mastawti unda chapsine anafiqad polisin ufe wa meqad ufani jere hidame achitti nullyachu nugesani achibode bani eo kachachabe musan mali nu sudani unda chapsine anafiqadun like I think erobra tau erosan tembe kuma lefiqadun munchachapsani ro አንደበት ተልካዱ አረገ መንወስ ተላፎ ነዱረ ተውደን ዳይኒ አራፍ ሱዳኖታ ወሎል ዳያምኔ ረኒስ ዳያሜ አኒስ ዳያሜ ገሩ ዱመረኑ ትራአኔ ገር ማኒ ዳውን ደገስኔ ቱር ሰምቦ ደገሩ ሱዳኒን ቶኮ ነምነች ጅሩ ኦሮሞል ጅዴላለ ኦኬ ዳይኒ አጅትስ ካበቺስ እንጂልሽ አጋዱማ ዳጋን እርጋ አማገረ ቢያት ገልደ ስርበተ ኮምኒ ካንገለክስተ sirbaraya ya sirbisun ratti mormi ba sirtimu da shaje chung kara hawasa kenya ton tane kara warra wandi sun duru manu be kanatti fakkate yero tokoto kwati social media ka ratti ba egalagalagal nagagaragalchani arraban tane fani tane fani arrabsa turani ani mo ittiade dalage wanti senada male wani santu ke isani lengagaragalchani miti ራየ ራዩ መልዮቲያቲ ማሊፍ መቃንካ ራዩ ራያ ሰኑ ሙሂካ ራደ በፋኖ ሮሞቲ መለ ራያ ራያ ከጀደሞቹ ኢሰሰኒ ፊ አረምኒ አረባሚቲ ዶርሲ ሰማል ማል ቱሬ ጆልማን ዱፋኒ ፋጆልነ ገቴፍ ነው ጂን ቱራ ጆልነ ሮሞ ጆልነ ስኬስ ጅራን ጀሪኩም ሲማል ወቹ ደንዳን ጀደኒ ነምና ላፋ ቢልብሊያቲ ፊ ገዱ አከሲ ወደኒ አከሲ ወደኒ ኖ ወንኔ ሶዳ ብራውያኒ ሰንከ ሰባቴ በደን ጅሩ ሶዳ ጅሩ በደን ጅሩ እ ድሪዩን ሶዳ ነው በመም ድሩ ሶዳ ነ ከም ሶዳ አቡ ደገለ ከምዛዳ እ አሪ በክት እንዴ ነው በከ ሶዳ ራቀብዱ ሲዮ አዳማ ረገተርቴ እ ነምኒና ነው ሰኒዮ ሲ ሶዳ ቺ ሰማለ የቹ ለፋካይ ሲ ሶዳ ቺሱ ሶዳ ተምበ መለን ሶዳ ቺስቱ አከም ሶዳ ቺፍታት የጌት ረታት ምርገናማን ቱቂም ማለ አመን ቱቂን ነማን ነማ ከሚሶ ዳ ካኒ ዳንጋ አብሴት ትልፈሞ ቡዩ ረገም ትሱራ ኮንገቡ ደይ ያ ከሩንቲም ቃማን ሚዳን ስረገ ተቆንጅር ንንጅሩ ካ በቃ ቪዲዮ ባይ ስረቱ ጀተም በቃ ሲት ተፋት ዱፈኒ ለወራበኒ ገጥይሰኒ ትራኒ እህ ዋግንተናል ምናምን ጀለኒ ኦኬ ጆለ ሪፖርት ጎቴ በለሰን በቃት ንጉባቴ ፊ ፊቢን በቃ ስቱዲዮ ፉል ስቱዲዮ ድረሳያን ካፌ ወፈየ ደባቱሬ ዱፈኒ አንም ቃም በይን ወራበሜ ገጥይፈሜ ቱሪ አግንተናል መቃበዳ ሰሪንጀቹ እንጀዳኒ አጂ ሳኒስ ጆልን ገልገሉ መስር ሪፖርት ቦቴ ባዴ ወንቲች ማለል እንጅሩ እንጅሩ አኒ ኩሎ ፍነከ ሰደማራ ማልቱ ጅራ ስርብቸሱ ማካድ ክንደፈተ አኒ ክንደሲኒ ዱራን ጀልቀቤ ጀማል ሰበሞ ጀማል ኬሮን ስቱዲዮ ዳም ጫቦሎት ከክንደሲ ጀባዳ አኒ ድረስ ሎ በከይ አማ አንሰርበው ይወደለጉ እኖ ከቅንዴሱ አዳም ፍሉ ደንዳይቾ ፈከኛ ፈማ ይብሉ ማልቅ እንደሱ ደንዳ አማ የሞአዳ አዳ ከሳይ ብሉ ማል ደንዳ ከጀሉ ጀማል ብረገይሰ ባንዲያቺ ዋን ቱሬፍ ጀማል ለምበይ ጀማል ስሪት ደለገ ወለሎ ፈደሎሙ አነቱ በረይሰ ከርሞ ረጋሴና ሶባይ ፉናኑ ጎጨይ በረዱ ከናቱራ ያነክሱም ጎጨይ ራሲጀቹስ ደንዳ ረከናገቡ ቪዥን ኢንተርቴንመንት ረጀ ቪዥኒ ገዲዘ ጆለን ሹብስቶ ተሞ ግሩፒ ገሪ አሌክስ አለማዮ ዳቢ አጭሙ ፈቃተ ገሩ ሰበታት ደለግን ኦኬ ሰበታት ዲታ ሜሰር በትራ ተቆሰ ጀነ ዳቦቶ ተከኛ ክሊፕቸ ኢስራፌራ አይ አጋዳጋ አገሰኒ ብራይተን ሞተርስ ኤሲ ኮንኮላታ ለማናፊ ሆጂያራ ከቀዮ ካን 00 ከቴ ጋቲ መዳለዋዳን እስኒ ኤሱ ሞራ ኬኛ ቡኔ ገመቹ ጉዳዳን እስኒ ኤጋጅረ ቴሶን ኬኛ ለኮፕስ ተኮፋን መጋላ ፍንፍኔ ኩታ መጋላ ቂርቆስ ናኖ ኢፍሳ ቡልጋሪያ ጉባየሩ ለኮፕስ ለማፋን አዳማ ቦሌ ዩኒቨርሲቲ ዱግዱባ ለኮፕስ ብልብላ 09ጃተሚ አፉርሻንተሚ ሰዲጃተሚ ሰዲ ሰደተሚ ለ ዮካ 0 ተኮተኮ አፉርተሚ ጃሻን ሰዲ ሸለማ ቁነሙ ደንደሱ ብራይተን ሞተርስ ብራይተን ጉማዬ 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 አሃ ከንገመረዲሙ ነበቲ ማበራ ንገርገር ሂምባኑ ዲገለፈፍራ አሃ በሐድራው መጀነ በሐድራው ወላቡ መድከይ ራያን ኩራዩማ ይጋለፈቶኮ ኢልማና ቦፋያ
akka sonsat kanedde tonya jirti haras worki e worki tonya e worki tonya e worki ya icha dewa clip is na ferra da wonne wala tedebe na akka sonsat kanedde tonya jirti haras e worki tonya akka sonsat kanedde tonya jirti haras ta worki tonya dawat totaf dagge fotota kenya walle artist ibro ibsat akabwarta nabdi gudagaba sirbi kunara video entertainment ira dagge fachu dandesu sababi sirba kanan video ba esrad dalaga me gara video ti basadi wali ya ya dalaga me re galasi galchani wasqabani alsi qorani garu oluma sika sam malegar zimbo isantu dagge fate yumata kenya jala de ada more dawat totaf kenya achi gubada qati ilala artisto kenya jejebesa ija bakarra du fekero bija ke settimo clipi kana fakkato ro gababdu ke setti ojete isimbrange jira artisto tikenya yadata mu qabu ibro guya afuri mo presidenti thate turte adunya ranama guya afuri presidenti de ranama guya afuri presidenti de ditte walda artisto toro guya mutumo jigalu sanisani presidenti te turi na fakkate na fakkade suranki ya mata ture mi re guya san namdundi media na lalemi guya sanis motu moti da jura moti ta lamata mo dabata tokotu jira dabata walda walda shagar ke shagar entrepreneur ke da mu jira aboti tu aboti makabenya to litti undaye walda sanume walda sunimo nama guya jakas persise way business a bilisan si persise hojit sigalcha kakumza ke lale chode yema fa kabara karasi mijesani karasi mijesa bilisan tindelegde de bistay choda walda dabata dabata gamta way tabuti makabenya walit yonne amma gale hala lale rakade namma yo barade way business a kana yu barade zi hojit zene o jede dabata sanin namni way hamdi ni wayda gada banki ke satti gahe gudda qaba okay isatu baradu na anjade nis dabat san ke satti mbarsisa obbo alamu na majedu to bolama yona medo mutina hime daqe barade eyemas qaba ante fane eyema biyeke na kudura kudura kana jira laga washto yami yaci awash awasiya eyemas anin daqe barade daldal kandaldala babat ya infinas barmit askarman tamam durira finas piyasa fi mal kanu mutu fidami ma okay kan deken rado ko kudura ko fidde ko kurta kudura kudura kuduran jolle te yum fidatore okay ha euro studio roba biro to sala tiro isuma ke jundia bonza fa me de na gade gudda be kamara ko yati taratecho anna yerosani achiti baratte sambuda hala ka kumsi sarge arada daddar isu dandesa kakka umso ji maketi fu qabdun jirami wallisto artisto ni oligalatti baracho qabanjede bordi warra dabata kanati fdiessa jennan mai malfa innan wallisto ni kenna mimidamani jirani akadurati miti warri dabes warri fayedames midama dade tu dugab warri dabe tete arada ba ifachudati ararra yadan warri argatesimmo yo itfayedaman bekin aradu mabaiso da wanti goal setting targeti ati ka kayosan kayo ke galman qabdecho wanu tinjira terra fight injetu male galmi ke wato ko dalage akas wan kanammo ummataf ummatake yaf gaddabetini ummatake warsha qabade warsha sanke sedu fetini ummanike yata ummata sijaji lawne jedam waye injiru kana fi kunto qabennan lakki wallistoni wa artistoni injegne ro baye walit wamte wanta kana umame dabata ke nagana mutu manti fanno rakkenne wanti to dandaida Lisa ke sa tokko na me haje kanin raddi sa de sambode karasani ni walika binanje dani tiga fatam tota tujira waldale tujira walda waliso azijira ka warra baacho tujira warra drawo kitaba barresu warra sura ka su kana kana jira warra bixelenger tiga fatam tota time achiboda sayoni mo ittimena na tumani baka rakina ngabo yo wan simfaje dutay mal mal lanje de awalik walik kabira kon kabo de presidentin so ante fisuma gafa sambode fude guya afurif dakani achiti boyodan bro presidenti artisto ta to kabete jolle sambode sanu gunche dani anille baka bo ata e gafsan certificate wa isani timbaratan walisto te duda
ولكن هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه isa sani fi guyya furi fi president artist to ranura bute sambo da de bise kenne in kenne sai ibro rao male na mai rodiotti mal tudu fajir amma kli mal nuf kapta ya sirbota sirba video dan hara sadi waraber okay album ni almost umar gaira tumrera isa san yerumbe hugaro agarrechat Richard. Album bereda ti baye ti ade waga shana kasirra ture. Gadisa yo gadisu mate ki ya pira dipan dipatin ga jade ade. Mali fi wanu manni ki ya barbadun beka. Jalala fi sirbota kukama sabati fwa e biyale lisan ufke sagaba. Kanafi mo manni si akka dipan dipatin asimutu. Abdirra kabu mate ki yara. Sisi manni la faul kani. Ababor katibatan ni segena yeror rechati yolle albemano chagnugal nugal lakisu ndende sutate clipota kana gadisa clipota sirayen yeah youtube is kabasuma oh kabda youtube etime gada auto takenya timaka youtube youtube inko ibro ipsa youtube ibro ipsa tube jada namota kuma jawlo furakaba okay isaratis gadisu danda ejo ibro ipsa tube kanjeru senati subscribe godafi malatto sana mota kuma jawol kabamma dawotto tikenya baka dadda din dawocha jirtan youtube channel isa subscribe godafi ya to galata rafulo dramo ji hara wol tirebina ergan injiru biyake nawani naga godu ergan guddani yo nageni jirate ummani sirba kenas dagefata yo nageni jirate namni qotatelle ka qote san gabaya gese gurgurata yona gine jiraati qonna sanu qotatta namni bi yakana burubulchu dando ana afati sintara mutumanis biis namni intara garu akka umritiyota ilman kenna nurra dubatta fanim walirra alawa ndemtu tujira inni sungaru akka domu barbadani jollen kenna manni barnota nagar gate nageni bu'e namni nagar detun hati hati tenna hospitala demu qabdi mana yala da ku qabdi ambulance socho qaba wanti wei isani isani finamu monte da mujira sani naga barbada nage ni abu amen naga ti ansemo nulle umri derin na barbana walin dalagu barbana kana jenna dumarra atis galato motoro mulle galate fechu barbada boku multimedia kana kanke sho gingilcha me na gingilcha ngale amma gingilcha na boku te na fakkate hal isani kanke so na garu makasani jalanna gingilcha sunis bare de tifufu qaba jennanu ti ada kenu dande na wantef inni si tifufu qaba undu tifufu qaba waye si kabanya si jalanna jabadu gargar sana mota ti de majir tu kana mota umrin walistota umrin isani de manga yero isan bukata no sunte no so isan jiran la qabu bare da da jedet ni yada unda kaysa senne na sofnu ulfadu galatomi umman nikotis galatoma horabula debana isinin jeta e wana gingisha kana asumuran edgawo ingabata namon akuma ke kana gaggafatu yoro baye gingisha ma da abdena njena ni gingisha namne gingisha tu da bena gingisha tu da bena ni jede duri namon ni gafa sanga de bani wa hasa andran dubatta okay amma namni haso njidu bar akadurani tan jira arab ni jira durga dibani media kan ratu wal rafsu wal maljedu isa sana gingilchi na gajjenetu gingilchan ke nisritto jete namni kana boda akawal in rafsene afan sirrin akawal tasaw kanatti debe je arramni dume amma baka gingilchan len dabatecho kana innamni ga yo sandebe nutisin debe qopom ne jerber garu gingilcha kana malgona kada bratin dufun barba indanda gingilcha kana to aftish ka ummata tayira amma wan to ka tikret go tayabda wanti kun deeme ummata ke sene unne ummata ke sene ka ummata ta sirbuun na hidalaydi bara sandalaydi ka ummata ta ummata ke satin sirba mumman doji sirba cho gingilchan kun ille wonni da badin ka ummata era yo magaji jirtewa wet fidde male anji jiramu simbe ko garu gingilchan jala nardi innufa
ከራ ብራዚን ግን ማማ ባየ ገለተው ቢብሮ እዱ ገለተው የሮብራ ሞሰገንታ ብራቲ ወለገራ አልበሩክ የይበን ወለርጊ የይባል በማትረት አየ ወለርጊ የሮ ሬቻቲ አልበሚንሳስ የዋቀዮ ኢሰገርጋረ ዩስን ጭናዳበተኒ ክሊፒሳስ በሬዳ ዱፋጅራ አርቲስቶተ ከሰንጀጀበስ አርቲን ኩን አከጅራቱ አርቲስቲ ጭናዳበቹን ድርቀም ድርቀም ሞቱማ ሚቲ ሞቱማን yo supporting gotante e sa video jeta artistin firasafarra obolesarra matira sangagurgu e fide wa ojeta hojibra ojechu dadabe mitoto hojibra ratte investing gotata de wan bayo jeta bar ollokum talato ko bitete arsike sette facha bokollo njira sember njira bokollo facha aste badi murasa bodde bokollokum talako dan godatta ya duga isangaru arti ratte facha asaje fedin artistin isu kiskesa bondando kanaf artistota ke nchina da badda baye galato me horibuli ulfadu de bana jira baye aga daga dagesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isini ega jirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kikos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduban lakopsa bilbla 0964538388 yokan 0114538388 unnamu dandesu Brighton Motors dawa totab dage foto takenya saganta gu yaharra fronde dufne asumarat golam najirra wan nu dawattanif baye galatowa e bifama kanen toro youtube tinu dawatten iradebin youtube channeliken subscribe goda saganta kenya sponsor gochun dalake sembe xfachu kan barbad no jiratten bilbila kenya kana no bilbila sininjina yero gari qabada nagawaqiyotti anu ke show